Gootowwanii gamna gameeyyotaa jaarraa. Goota guddaa gameessa galataa lubbuun gootaa lamuu seenaadhaan dhalataa. Jaarraa abbaa gadaa goota goonni dhalchee abbaa qabsoo bu'uuree utubee nuuf dagalche. Qaroo hayyuu siyaasaa tuuyyii beekumsa guutuu seenaan isaa lubbuu qabdii abadulloomteen duutu. Saba mirga fi hin beeyne dirqama ba'uu malee mirga qabdaa barsiisee dadammaysuu eegale. Beekaa waa isaaf galee hubannoo sabaaf qoode gooticha guyyaa kalee cunqursee bulaan oode. Kutaaf amantiin poohee godoo hiree qaanxeessee gaafa nyaatee qoqoree lafee lammii haanxeesse hidda dhiigaa dhaloota siyaasaan gowwoomsee kiristaanaaf islaamaan nafxanyaan alagoomse amantii fi eenyummaa adda baasuun ifoomsee Oromoo Oromummaa qofaan walitti firoomse. Saba kee Oromoo dammeessuu jalqabde dammeessuu jalqabde. Hangafa Oromummaa dammaqee calaqqisee hangaasuu bilisummaa qaroomaan walaqqise. Madaa fi miidhaa sabaa laalatee hadheeyfatee qabsaawaa guyyaa jabaa qabsoodhaaf kaayyeeffate. Miilla lamaan gad dhaabbatee mormii diddaa gabrummaa finiisuudhaaf dhaaddatee falmaa mirga namummaa. Dhiiga Oromoo dhiman dhugaa dharri awwaale bilchinaan malaan malee awwaalaa baasuu yaalee jibbaachuusaa himan shira shirtootaa laalee. Carcar jiroo galamsoof fincilaaf qabsoo qaalee harargee miilaan dhaqe bubbulaa arsiif baalee hashaaf kishifii malee achiin hanga somaalee. Mirgaa fidhannee lollaa murteessee wareegama biyyarraa biyya ollaa maqdishoon bahaa argama. Kallachi falmaaf bahe dooniidhaan tarkaanfatee biyyoottan hambaa danuu haajaa dhaqeef gaafatee deeggarsa diinagdeetiif hidhannoo irraa arkatee jaallan qeeyroo ganamaa gurmeessee leenjifate. Qabsaawaa qabsoo haqaa hooggansa daandii sirrii saaquuf sochii jalqabe danquu dadhabe shirri. Bu'aa bu'iidhaan amna imala qabsoo dheeraa mudannoo gurraa qabna taatee hidhaa mandheeraa. Mootummaan Somaaliyaa gaafa harka naqatee sobeetti fayyadamuuf mirqaanee jirjirfatee kaayyoo akka jijjiiru qaamaan dhaqee gaafate. Qoma dhiibee boonaa fuuldura dhaabbatee muraa mataa kiyyaa jechuudhaan dhaaddate waa cufaaf qophiidhaan deebiirraa arkate. Hayyoon na gaafattu lubbuu wareegama 10 haa boqottu du'een awwaalamaa feetan umrii guutuu nan murteessaa amma. Hidhaan qoraasuma naaf akkaan jabaadhu hidhamuun qacaja du'aa'uun sodaadhu ba'uudhaaf gunadhee si kadhaan waywaadhu. Jee hanga dhumaa jaarraan jala muree qooseetti hanjamaa mootiin mormaa ture hidhaa waggaa 5 xiiqiidhaan xumure. Reebichaa firaarsaa ajjeechaan doorsisee harkan kannachiifne hidheetti roorrisee daaraa fi gadiimtuun gootummaa agarsiisee faayidaa irraa arkachuu barbaadan dhabsiisee waan Oromoon taate Ziyaad Barree barsiise. Bulchiinsi gaafasii kan biyya Somaalee ergachuuf qaadhime kiyyoodhaan sakaalee ejjannoon daddaa'ina jijjiiruudhaaf yaalee humnaan ijibbaatee waan godhu wallaale. Gameessi gufatee hidhamuu mudatee osoo abdiin muriin ganna 5 fixatee akka gadhiifameen ka'ee tarkaanfate lafoon qaxxaamuree yoo maara galfate lollis gadaa wajjiin jaallan iyyaafate. Handhuura biyyattii Finfinneen if yaamee garee sabboontotaa dubbisee fiyyaamee marii wajjin godhe haarawa qabsiisuuf qaanqee qabsoo dhaame. Jaarraa dhiira dhiirarraa goota gootummaa olii fakkeenya kaleef arra mirgaa fidhadhuu lolii roorroo diinaa qoladhuuf qabsoon xurree garsiise gabroomneen bullu jechuun lammii diddaa barsiise. Goota kaayyoon bilisaa didee ka'e gabrummaa dhiigaa fi lafeen fiduuf wareegaan bilisummaa. Sochii qabsoo hidhannoo abjuu hawwiin abuuree hawwii isaa dhugoomsuuf dhaaba qabsoo bu'uure. Hiddaa hundeen buqqisee gatuuf buraanaa hadaa yartuu qawween dubbise jaarraa abbaa gadaa. Goota onnee barbadaa leenca gaara fakkaatu shiftaan sirnichaa gurraan dhageettii isaa sodaatu. Mirgoo qabsaawaa haqaa diinaa haleelee muddaa jaarraa jechuun maqaa hiiknisaa guddaa. Hiraarsaa fi cunqursaan gaafa jiruun hadhaawe hadoodee roorroo didee quuqamaan qabsaawe. Oromoodhaaf hidhatee Oromoodhaaf hidhamee dungoo bara dukkanaa kalee arraaf shidame taateef mudannoon isaa hin dhumu yoo himame. Gooticha seenaa faaye gaafa namayyuu rafu dhugaan isaa dhimamee dharaan dhokatee nafu. Akka duraan kaafee barbaadee awwaala baasuuf qilleeffatee shanyii habaqaalaa fufurga'ee halaala waa haleelaa cichee karoorsee madaalaa tarsimoon gingilchee qabsoo bilisummaa Oromoo biqilche. Daggalamaan dheeyfatee bara lammiif golgolaa. Acha boraafatee gobiille keessaa lolaa qabsaawaa bilisummaa wareegaamti duu hawwee bineensaa wajjiin galee godaa fi boolla jawwee osoo afaan qabaatee silaa dhagaan gaachanaa gatii gootummaan laate sani maarraan tana. Beelaa fi dheebuu obsee cinqii hin taane laayyoo. Rakkoo danuu dabarsee hadhaamtuu abbuuqee galiin ga'uudhaaf kaayyoo. Mul'ataa mooraa qabsoo leenjii waraanaa saaqee loltuu diinarraa hiikee qawwee harkaa laqaaqee bobbooji'aa dhawwaaqee biyyaaf lammii carraaqe. Qabee qaaxaa harkisee biiblee diina mancaasu boroodaa bobbookisee goota daggala raasu haleelaa gogombisee gumaa lammii baasu jannatul firdawsiin rabbi haa badhaasu. Osoon dabiin qabsoodhaaf dabete qabsoodhaaf dabete. Saba kee Oromoo dammeessu jalqabde dammeessu jalqabde. Qoricha gabroonfataa nafxanyaa saba bittee azalaa murtii guutoo hambaa habalee cittee manguddoonni gaafasii balaa toomaan gakkaa'u lulluuqatee mirqaanaa haraamaan qabsaa'u raagaa afoolaan himan horma dhalachuuf ta'u. Rabbiin ganamaan kanneef ayyaantummaan ciminaa waan darbatee sin dhabu jabaattutti ciniinaa raayini isaa lafan bu'u halaalatti dinniinaa asoosamaan dabaalee Abdullaa Muumina. Gamna gabrichi rabbii dadisaa waan egeree wadaajaaf gungume haasa keessaan agaree taatee ta'uuf teessu dhaloota lama booda waan rabbiin beeksise haamixi biroof qoodaa hayyee hayyee ja'aa jira lammiif gosaa mooyyee gadiin ga'ee toomaan booroo oosaa lulluudhaan darbatee jechaan fanjii dhoosaa. Anaafis Abraahimii dhalata, siifis Abraahimii dhalata. Abraahim kee siree mootii qabata. Abraahim kiyyaa lagaa qalata. Dhiiga Abraahim kiyyaa ilma Abraahim keetii kafalata. Alii hurrii waan hin qabneen galata. Jee Abdullaa Muuminaa maqaa moggaasee yaamee moggoo Abraahim lamaan Haamixi birootiif dhaame. Haamixi birootiifis Abraahimii dhalate. Abdullaa Muuminaafis Abraahimii dhalate. Haaji Abraahim Haamid aangoo guddoo harkatee Sheekh Abraahim Abdullaa nafxanyaan galaafate. Akka Abdullaa Muuminaa haraamaadhaan himetti hagumaa Abraahim baasu san jaarraa abbaa gadaati. Alii hurrii waan hin qabneen galata. Inni jeensan xiqqoo harka lallaata. Hamilee isaa eegee dadisaan gorfataa dadaan irraa mure rabbi xolkannata. Wadaaja keessaa ka'ee hulluuqee waa butatee tooftaan bakka deebi'uu sanumaan hobbaafatee turtii aabboo Abdullaan kennaa addaa gonfate. Garaan du'aayii godheef rabbiin irraa qeebalee afaan bineensaa baree hunda hiikuu eegalee guyyuma kaan shimbirroon ciik jennaan oduu fiddee hiikaa wadaajaaf hime rabbi irraa fuudhe dhibdee imaana dhaba qalbiin eegas bobba'uu diddee. Dafka waliif cobsee warra wal tajaajilu waa cufa waliif obsee hayaa tolee walilu qalbiidhaan halaalatti yaadaan waliif bilbilu. Gaafa san burqaa ka'ee watari maltuu kunnaan haajaaf maatirraa turee rushiin manaa dhumnaan. Watar keessaa borooda akka hormaa jiboota ati haami qabda Abdulla ijoollee maalitti goota. Jettee kumii kaafte giiftiin haati manaa haamixi biroof hime Abdullaa Muuminaa. Arraafanaa jira boruuf rabbii jira dhaqiitii naa bani yaa boqonoo boollaa karroo jira. Jee haamixi biroo ijaan qaxxee muraa harroon nama ergee midhaan fichisiisee lulluuqataa rabbii qalbii gammachiisee handhaarraan sirannaan mirqaanaan tufsiise. Takkaa burqaa dhaqee naman beeyne keessa midhaaniin deem jee wadalli si geessa harreedhaan ergate haraamaan burqatti walleen afaan beeyti beeyladaan duratti. Kadhataa rabbiitii harreen ajajamee ba'aa midhaaniitiin gaafa san ergamee lafan beeyne deeme. Dabbaaliin naanna'ee qaxxaamuree gaara osoo xurreen maqin fayinaan saggaara gooroo oliitii gurbaan burqaa tirtiraa dhaqee sana dura dhaabbatee midhaan maatiif ol naqe. Finfinneerra wal argina bilisummaa. Way gabrummaa. Way gabrummaa. Way gabrummaa. Gaafa arran ta'in kalee fidheen gadda Gabroottan karaamaa kabiirummaan addaa haadhaa wadaajummaa tuftiin qabne daaddaa kennaa lulluuqqataa gammachuu fi gadda gungummeen ibsataa cophaa artii maddaa. Addaar seenaa kaleedhaa afoolaadha yaa ol keeyse hawaasatti guduunfaa abbootiin nu jabeeyse dabareen dhaalmayaa faraqaan nu geeyse qorannoon dhalootaaf manguddoon odeeyse. Fiffiiqisee unee unee fiffiiqisee jaarraa abbaa gadaa qabsoo sabaa fireeyse. Warra lafan buune xiyyaan isaa abaaree eeba irraa fuudhee rabbiin nu baraaree kufee ka'aa kuusee seenaan isaanii raaree haftee haamix ibroo akka bakar waaree xaxaa shiraaf cubbuu diigee gubbaan qaare duree duula waraanaa mala dhawee duulchisee saba guddaa galaana kana seenaa kuulchise gameessa tooftaan lolu fajaajeessee weeyraraa moo'ataa mirgaan galu qoma dhiibee geeyraraa geeyrarsa gaafa sanii kulkaa naannachiisa. Biluu fi illaa roorroo falmachuuf bahuu isa afaan isaatiin dubbatee seenaa nu yaadachiisa. Boruyyee boruyyee boruu baabariisoyyee galgala abbaa galgalooyyee galgalli naan dubbate boruun naan mari'ate roorroo hamtuu agarraan koo Oromoo saba kooti kiyya garaa nammaate hadhaa du'aa filate. Goota hidhannoof garaa biyyaaf sabaa hidhatee Oromoodhaan ibbaraa yeroo duraa fudhate. Qawwee yoo dandeenye harka keenyaan tolfannaa, yoo tolfachuu dadhabne horii qabnuun bitanna. Yoo bitachuu dadhabne diinumarraa hiikkanna. Jechuun ejjennoo isaa hadiida hubachiisee lolee nyaapha booji'ee loltoota hiikkachiise. Waraana danuu qawwee muraasaan hidhachiisee saree sirna nafxanyaa baaragaan gugachiise. Orma qawween si cabse qawween firraa cabsita jechuun waraana labsee hayyuun kitilaan qixa. Hiddaa hundee gootaa sooreysa warra guddaa qabsoodhaan sossoose ormaaf Oromoo hunda. Qaroo mul'ata dheeraa bilchoo fageenya laalu hayyuu heeraa fi seeraa tarsimoon sirna caalu. Ogeessa dhibdee sabaa qoratee qabsoon yaalu dhaabbii ejjennoo jabaa dhaloonni irraa dhaalu. Goota goonni wallaalu biiflee dhawee gombisu gahee qooda isaan haalu dhaloonni waa qalbisu. Summiin seenaa faalu murna dharaa shubbisu afaan qabatee laalu cubbuu dhugaa jallisu. Bahaara seenaa ciisu waraabee fixuuf yaalu jechaan ibsuuniin dhabe jaarraa himni madaalu. Duula duguuggaa shanyii miidhaa roorroo alagaa diddaaf qabsoo eegaluu dachiif samiinuu ragaa. Daawwitiin fi laalee fakkeenya gaarii godhee unkura sabboonummaa shanyii irraa qabsiifadhe dureessa arjaa deege alaa manaaf leecalloo umrii guutuu wareege biyyaaf Oromoo balloo jaarraa abbaa gadaa hambaa afran qalloo gooticha gatii qaalii haqixxee miliyeenaa ragaan dubbisii laali banadhuu galmee seenaa. Seenaan jaarraan dhumtuu qoradhuurraa barii dhaloota hegereef galma itti jaarii eenyu jettee yaadin ammuma na barii ani ilma sooreysaanu Moosis Juwaari. Haalli yeroo lama. Sadoo son dhabiin qabsoo dhabiif dhabete qabsoo dhabiif dhabete saba kee Oromoo dammeessu jalqabete dammeessu jalqabde beeloyte dheebottee rakkatee dadhabete rakkatee dadhabete qabsoo bilisummaa Oromoo gadhaabete Oromoo gadhaabete way gabrummaa way gabrummaa way gabrummaa way gabrummaa. Ifni ni mul'ata dukkanaan duuba obsiya wogogo obsiya.